haali ummanni keenya keessa jiru nama gaddisiisaa jedhan xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mahammad. Jawaar Mahammad namni niin ani beeku qaamota nageenyaatiin ukkaanfamee qarshii 1,300 kaffaluun bahee jechuun gocha qaanee isaa jechuun mootummaa qeeqan. Jawaar kana kan jedhan yeroo dhiyoo as naannoo Oromiyaa keessatti qaamonni nageenyaa dargaggoota ukkaamsanii fuudhuun waraana taatan, yoo waraana hin barbaanne immoo maallaqa kaffalaa jechuun erga maallaqa fudhatanii gadhiisanii booda ummanni booyee himachaa jiraachuu hordofeeti. Jawaar Mahammad ergaa isaanii arra afaan Ingiliffaatiin dabarsaniin waggoottan darbe keessa Itoophiyaatti rakkoo nageenyaa hammaataa dhufe dahoo godhachuun qaamonni hidhatan nama naga'aa butanii maallaqa gaafachaa turuu yaadachiisuun namoota naga'aa barataa fi qotataa sosoo hin hambisiin butuun kun qaama mootummaa akka hin taanetti ibsamaa turus yeroo dhiyoo as ammoo qaamonni mootummaas waan kana keessaa harka qabaachuun gabaafamaa tureera jedhan. Inumaa jedhan obbo Jawaar mootummaan qaamota hidhate kan mataa isaa ijaarrachuun namoota naga'aa butuun galii argamu hirachaa turanii jechuun akeekan. Immoo jedhan obbo Jawaar Mahammad waggoota darban caalaa sammuu namaa kan jeequ mootummaan ifatti waan kana jalqabuudha jechuun barreessan. Kanaanis jedhan obbo Jawaar Mahammad qaamonni mootummaa waraana biyyattii keessatti deemaa jiru walqabatee dargaggoota butuu maallaqa guurrachaa jiru jechuun himaate. Kana kan godhu waraana mootummaa qaamota nageenyaa akka ta'es barreessan. Namni siyaasaa kun qaamoleen nageenyaa gocha kana raawwatan dargaggoota hojii guyyaa guyyaatiin jiraatan kan carraa homaa hin qabne ilaallachuun irratti xiyyeeffatanii saamaa jiranii jechuunis barreesse obbo Jawaar Mahammad. Guyyootan darbe immoo namoota waa qaban filatanii ukkaamsaa kana raawwatanii jechuunis barreessaniiru. Jawaaritti dabaluun akkas jedhan gabaasonni dhiheenya kana ba'an akka agarsiisanitti qaamonni nageenyaa naannoo mana barumsaa yookaan bakka hawaasummaatii dargaggoota ukkaamsanii fuudhuun yeroodhaaf bakka tursiisaa geessu jedhan. Dargaggoonni humnoota nageenyaatiin qabaman kun yeroodhaaf erga kaampii waraanaa geeffamanii booda maallaqa gaafatamu kan jedhan obbo Jawaar Mahammad yookaan maallaqa kaffaltee asii ba'u yookaan immoo waraana deemta jechuun dargaggoota ukkaamsaa jala jiran kana qaamonni hidhatan ni doorsisu jechuun himan. Sana booda namni waraanaan ukkaanfame kun carraa biraa waan hin qabneef maallaqni biyyarraa walitti guuramee fi yookaan liqiin funaaname fi achii bahaa jira jedhan obbo Jawaar. Maallaqa kana haga 1,100 kaasee haga 1,500 akka gaafataman Jawaar barreeffama isaa keessatti kaaseera. Jawaar ergaa isaanii arraatiin dargaggoonni hedduun isaanii sodaa kana irraa kan ka'e barnootaa fi hojii guutummaatti dhaabaniiru jedhan. Inumaa sadarkaa dargaggeessi dhokatee jiraachuu bira gaheera jechuun kataban. Somaalilaandiin filannoo irra jirti. Filannoon Somaalilaandii boruu gaggeeffamti. Kanarratti immoo musabiitu injifatamoo dorgomaa musabiitu injifataan kan jechuudha. Yeroo adda nuubaaf tutaa guyyuma boruuti filannoon kan gaggeeffamtu. Asirratti yoo musabiin injifate carraan jechuudha Itoophiyaan ulaa galaanaa akka jechuudhaaf hayyeeffattee waliigaltee Somaalilaandii wajjin goote milkaa'uuf danda'aaf. Yoo jechuudha immoo dorgomaa musabii kan injifate jechuudha musabii injifate aangoo ol ta'e carraan jechuudha ulaa galaanaa kan Itoophiyaan harka jechuudhaaf jechuudha itti seente kuni irratti danqamuus danda'a jechuudha. Maaliif jennaan yaanni jechuudha dorgomaa musabii kun maal akka ta'e hin hubatamne waan ta'eef. Kanaaf ammoo nuti akka musabiin injifatu inshaallah nagaa abdiin qabnaa jechuudha. Maaliif jennaan Somaaliilaandiinis musabii filachuudha qaban biyya isaanii jechuudha biyyaaf dandeessi akka addunyaa beekamtu godhuudhaaf kan sababa ta'e musabiidha waliigaltee Itoophiyaa wajjin godhe irratti Itoophiyaanis beekamtii kennuudhaaf. Kanaaf kana akka filatan abdii qabna garuu filannuma boruutu adda nuu baasaa jechuudha. Kanatti aansuudhaan Somaaliyaa keessatti jechuudha bulchiinsi Jubbulaandii hariiroo mootummaa federaalaa Somaaliyaa wajjin qabu akka muree jiru akeekkachiisee beeksisee jira jechuudha. Rakkoon Somaaliyaa keessaatiis cimtuma. Kanatti aansuudhaan waa'ee haalli biyya keenya keessa jiru akka ulfaataa ta'ee xiinxalaan siyaasaa hayyuun Oromoo beekamaan Jawaar Mahammad fuula feesbuuk isaarratti guyyaa irraan tanaa maxxanse jechuudha. Rakkoo keessoo tanaa ijoollee jechuudha humnaan butanii leenjiidhaaf karaa dirree waraanaa erguudhaaf guuruu. Kanaan walqabatee ijoollee jechuudha guuran kanaas abbootiin dalaga guddaa gaafachuu kanammoo rakkoon keessoo ammaas qaala'insa jireenyaatii fi gibira ol keewwamu dubbatee jira. Asirratti immoo sirriidha yaa'anii inni dubbatee garuu wanni asirratti nadhu jechuudha maaliif jechuudha akka gaafa dura waliigaltee maaliif dhabamte. Dooktar Abiyyii fi Jawaar kun rakkoo keessoo isaanii jechuudha akkamitti araaraan furuu dadhabanii osoo araaraan jechuudha hooggantoonnumaan kun wal dhufee xiinxaltoonni jechuudha waliin kan hojjetan ta'ee wal mari'atanii mariidhaan hojii seenan ta'ee biyyi keenya nagahee harkatteeti kana badhaadhina cheeti. Kana mootummaa federaalaa Dooktar Abiyyiidhaan nuti sonni jennu dhugaa sirriidha. Keessoon kun hin barbaachisu. Humnatti amanuun hin barbaachisu. Humni bakka itti barbaachisu qaba malee bakka hundatti hin barbaachisu. Bakka ilaalama lama bakka itti humni barbaachisu takka bakka immoo taatettis nagaa barbaachisa. Keessoo xilaata alaa dhufuuf humnatti amanuu barbaachisaadha. Humnaan jabaatee if dura qophaa'ee xilaata alaatiif akka gaariitti qopheessuun gaariidha. Kun humnatti amanuu barbaachisa. Ammoo rakkoo keessoo uummata ammoo nagaatti amanuu barbaachisa. Maaliif jennaan hawaasni gaafa jechuudha manattis nagaa dhabee silaa manattis nagaa argannu ala baanee dhumuu gaafa gabbee mootummaa kana fonqolchuu danda'e jechuudha. Badhaadhina isaan lafatana badhaasu. Haayeeffatan harka dideenkuu danda'a aangoo isaan irratti dhiibbaa godhe jechuudha carraa isaan aangoo qaban kana hongeessuu danda'a jechuudha. Kanaaf mootummaan rakkoo keessoon furuu fi akkasuma ijoollee jechuudha gibiratti maalis gibirri itti qaala'u jechuudha duka duraan 1,300 kafalu 1,890 kudhan kafala dachaa lamarra deebi'ee ammoo kanumaa uu uummanni gibira waan kafalu dhabee barbaaddataaf gaafa ala ba'u yookaan abbootirraa ijoollee inni barbaadna yoo jenneeti gibira kana kafalatee ala baate akkasumaan butanii ijoollee kana barnootaa deemtu butanii kana jechuudha.
lenjisini kharidi rorante gudaf gafa guran khaymo ban gafa chudaf dufechu kuma di besedi shantan di beshan gafa gafatan kun ango isairati di bagutto fi dabadali na isani chuda kharati dankay chuda mal jinnan hawasni kuma di besedi shantan safi di jolle isani warana ra warana isani of jinnan rabu fata jibira kuma sedeti sagali khadwan de chande bale khanao dabaniti barbada galaya ujrani kun rakko hamtura motuma fis akka khungari miti akka suyai khayso rakko khayso tam matetanatu qalein se jirenyatis fide jiraychu kharati motuma federala khara arara chuda khayso isa arara yofratu amo tla tala tif koppaun bayi barbakisa ininis gawni warana te chura yole tan guru fakanati odiga fige chura lenjites guru juru fi tilata ala be khi tilani ala kone dura kha etopia marse etopia marse juru chura somalia ni si rafan jirtu masina kas eltrana kas khana dinni umnati amane unda lenja jira garu khai so isatis rakko wan jirtu tanalle bi mahana numa fayda majira kuna mo isaf gari miti angu isani tifis gari miti bartana fi khana khai so nagi anfu ada khalati famo duga da fedi dani chura samu biye te san dine du to kana marse jira ko ta ida da ida ne biye te dine radi bibna je chura yo jala lankara e chura gafi khana hande isfe umani ni isfe isati ni da garu khayso itasi bamo gafo mun fayda mu umman lenye chuda ni dida chuda umma tafis rakko da khana fawazni motum mana wasante fawasa nage khanne jalalan ala khana irri sura qaba jenna ka khenye tigalena khana tian sudan lolli chuda rayat biya te fanno yidu dema yu akuma ti fujira inano na mara gutumate chokuma yenne gadirre warana ta te jirti chuda baratoni to kubara chanjiru barno chu fa man barno ta gutu chu fa da e khayso ni sane kamale chu ma te ru fanno ammo harkef kanna yu ya chu nis imame jira chuda khana tian sudan lolli rayat biya te dibli suma yidu dema yu us itmo fujira rakko khayso tangama undana kana ti chuda dima jirtu lola khayso te amati khana tu be khi qalen se jire nya tifi tifi hawasa le nagel ur kajira khana mo khayso nage te mane nage an inni sura isa kum durani bene bene chula nage an araran asyame wori sila khayso tis rakko me su danta isa ni khala lum sunta danta wasa la ni na khana nage ufutu bayo baki sala rabbi nage abu su bitenya bitenya nage agari la nuti nage fe ne chula hawasa khanyo le ngawasa nage arkate abdi danya chula jire nya sajirata akas akam bi khisa ko nakhana fakata khara odu bi alati sinda barsina wal gein kare su di arabia tamte churta ligi araba tv biyo islama heddu wal ti amate tama turte biyo shantani tor bawl e achirati mutum manya chura su di sayama bin salman e wonni inni dubati haso heddu takka takka dubre sinjire khana duna ummata lega machise ajinda guya randana te chura e lola israeli chura ummata gaza ratra wacha yurtu fi akasma lebanu sira tra wacha yurtu balale fa chufi lola khana chura dagu rotisi mari heddu khangoran ta khangorani akasma su di ogananya chura rayat sibiya su di fi ogan rayat sibiya iran walid dufuran biya iraniti ha mari astani kun heddu biyota islamati fi akasuma biyota arabati fi seddu gari da imali khanati asulan russian loltota warana kuma shantami ol ukraine ke isaka wachu tuma chire sattimo e warani chula loltoni warana khan korea khabati se chire sigira chutu imami chula lolli chula ukraine fi khawanati se sattu ega mutuma ne chula america kun trump binje chula gama angu du fi khana akuma daran chine amate gira khana khanas nagi hawuna fi